Biqo Gin gaaffii tokko si gaafadhu. Gaafadhus. Jechoota yeroo aartu aartu kan itti fayyadamtee naan jettu kana booddee gisee aariin sirraa galetti gaabbitee beektaa? Dhugaa dubbachuuf takka itti gaabbuu dhiisee hin beeku. Inda'um daqiiqaa tokko hin turu yeroon itti gaabbu. Hin bulu iyyuu. Sa'aan jedhe san booda itti hin gaabbu. Kabbaad nu wallaahi. An garuu koo haqa sitti himeera bara akkan sitti naafu sitti himeen jira bara. Ammas ikkoo jecha hin taane jechuun koon oolu bari yoo ati na aarsite. Maaliif jennaan ani sitti hin hinaafu. Sitti hin hinaafa bara ammas. Maal naan jette mati? Doktor Biiftuu wajjiniin maal jettaniin akkuma taanaan garuu beek kan qophaa keetti taatee osoo na rukutte natti aaruu dhiistee na arrabsuu dhiistee osoo na rukutte natti hin dhaga'amu beekta. Gaasatan immoo yeroo shamarran Atiif bira qorataan teessee shamarran waliin atiif maqaa kiyya atiif dubbattu mis mis baay'ee guyyaa sana baay'ee mataan na dhukkube dhugaa dubbachuuf halkan guutuu hin rafne. Qorataa bira teessee silkiidhaan walii bilbiltanii mwaa waliin jettanii baay'ee natti dhaga'ama dhugaa dubbachuuf. Hal dhugaa dubbachuuf Ergiti natti jecha dhaga'ama. no no gaafa sanatti soqe beekaataniin sana godhe maaliif kana goote yoo jette teenyee sin dhaggeeffataa oolle isa si wal bira teessanii nu arrabsaa ooltanii walii gallee sana goone malee ammas taanaan anaaf qorataa gidduu waa jiraatiif miti sii galee garuu isa sin nu biraa otuu nuti isinitti dubbannu tuffii keenya nyaattanii wal fixattanii nu biraa baatanii dhattanii nu arrabsaa ooltanii nu immoo isa isin nu arrabsaa ooltanii teenyee isin dhaggeeffataa turre. Mucaan tokko maal jedhe beektaa as jalaa? Maammee koo jaalalli kiyyaaf kee tokkuma garuu ayyeroon itti harka keetii walloodhaan isii miiccuu hin danda'u. Suuraa ishee miiccuu. Jira obsaa jimmaa galteetta Nama maas nama jirta jaal obsaa namni jimmaa. nama jaalatu namatti hinaafa garuu nama jaalatan tokko nama fakkeenya isa dhugaa rabbi dhugaan sitti mala ammaa qobaatti yoo feete gochuu keessaan na arrabsi garuu asirra teessee nan arrabsi kaasatan shamara bira teessee nan arrabsi waa'ee koon dubbate waa'ee Lubbuu tokkoon atis aara nan dhugaa aarsin. dubbate. Ishii nan aarsin lubbuu koo nan aarsin ishii. Sahib, ati koo Bar bari ituu dhugaa jiru anarraa gaafattee addan baafatin jecha koomintii namoonni koomintiidhaan sii barreessan ulaaltee aarta milla argine. Nan rakkadhee baran dhugaa dubbachuuf. Lubbuu dhugaa dubbachuuf an sitti hinaafa waan ta'eef narra laalin. Yeroon sitti hinaafe guyyaa sana immoo natti dhaga'amee ba'ee rafe iyyuu an. Eega guyyaa sana miirri koo tuqame hadha laayivii irratti ba'e waan ta'eef. Innaa Amma jechoota keessa naan jette sanaa dhiifama na gaafatta mana hin gaafattu. I'm sorry Anwad. Lubbuu. Ani koo jechan siin jedhu asii oliin siin jedha bar. Jechan siin jedhu asii oliin siin jedha kun. As bira gadi hin darbu bar. Kazi Tachii oliin jettu sikkoo namni akka waan dhugaa ta'etti suuraa koo waliin fuudhanii oliif gadi deemu bar walalootu walaleessitu. Hunda isaa. Dhugaa dubbachuuf guyyaa sana aareera. Guyyaa sana aareera dhugaa dubbachuuf baay'ee natti dhaga'ameera. Jechas mooraalii keessa galeetani bakka namnis na bira jira ture bakka namni sunis mooraalii keessa na galchee jecha jedheera dhugaa dubbachuuf. I'm sorry. Garuu immoo awwaanan siin jedhe yeroo sana booda achumaan itti gabbaa. Rakkanneerra dhugaa dubbachuudhaaf. Rakkoon qabu bakka kana isa darbe dhiifama sii godheera garuu Irra keessatti. lammatatti hin deebiin. Amma booda jechoota akkasiitti deebitee kaassatan kaassatan. Atis garuu. Shamarran bira teessee na arrabsita taanaan sana booda yoo Ishi gaabbites eda eda sirba jaanfoo eda jedhee eda dawwalee waan eda la ishi eda maal siin jedhee tan cufadhe silkii an dawwalee eda maal siin jedheen silkii cufadhe. Maali? Uummata keessaan dubbanni asirratti Jecha tokko jecha tokko Sorry. jecha tokko jecha tokko qofa siin jedheen silkii cufadhe ture maaliin siin jedheedha. Siin jaalladha jette. Bakka. Amma maaliin tolche beektaa? Tuman siinaa sa'u dhugaa dubbachuuf itti yaadee miti garuu dingatuman tolche. Si agarsiisu? Isti. Qubee keessatti barreessire. Qubee keessatti barreessi gashee. Kaaseedhuma keessa yaadadhe ishee waan si ajaa'ibuu bara. Qubee keessatti barreessi gashee. Okay. Qubee maaf hin barreessi? Qubeetti tolchishi. Ahmad Dammaa. Ahmad Dammaa dammi jira. Guys, namni na jala jiru natti mul'atu maal ta'e networkii korraayyii moo? Wanti namatti mul'atu. Commentiin namaa ni mul'ata garuu namni na jala jiru natti mul'atu. Ahmad Dammaa damma na ergi dirreedhaan jira. Hin gurgura. Tolee kiyya, taayyee kiyya. Namaste. Bakka galatoome obsaa jimmaa natti mul'achuu didee bara. Biqoo. Wayye. Walaloo naa dubbisime lubbuun. Situ naa dubbisuu qabaadha. Isa sila boolla seeni naan jette miti amma bakka sanaa walaloo dhiifamaa jedhu tokko naa. Yookiin immoo akkuma jetteen boolla seeni lamuu nan argitu. Ati boolla seenaan warra malee nafa kaa. Ati boolla seenaa warra malee nafa. Mee qubeetti tolchitee? Tolcheera sirriitti naa ta'uu dide malee. As qabi. Thank you Musaabe. Akkana godhi. Hin taane Bareeda wallee. seeramte. ያደረግነው ሁሉ አይን ላይ Boolla seentee dhufte moo mucayyoon? Boolla seenetteenii boolla seentee dha. Sila aareen ture guys amma amma karaadhaa deebi'eeraan. Reefu aareen ture sanaaf. Kanaan qophii utuu isin ta'etti dhiyeessuun qaba waa'ee kana dhugaa dubbachuudhaaf utuu isin ta'e maal gootu? Itti yaadinaa deebisuu qaba uummanni waan hin dandeenye jiraata jiru kana. Biqiltuun hin taatu waadaan eedu waadaan eedi guys kanaan booda kanaan booda hin eedi guys dhugaa dubbachuu. Nama kanaan booda yoomiin waadaa cabsee beeka mii biqiltuu waadaa akkas akkasii seentee guyyaa akkasii waadaa akkasii seentee waadaa sana cabsitee dinatti himi. Guyyaa takka waadaan seene cabsee hin beeku waan nama. Mi'aati mi'aati waan cimaa tokko waan cimaa tokko irraa na dhowwi anis waan cimaa tokko irraa si dhowwa ati irraa na dhowwi. Eh? Ati maalirraa na dhorkuu barbaadda dura kee hin bara. Sitti ni bakka. Maakka. Qaxxitaadhuma. Qaxxitaadhuma bakka atis kana dhiisi anis kana dhiisin jechuudha. Ati dura na dhorku. Waan itti dhiisuu qabdu waan itti naan jechuu hin qabne si himeen jira waan ta'eef. Situ natti hin himne malee kan kee. Garuu koo silaan sabar hiikaan hiikaan jaalala jechuu koo afaaniin walitti himuu osoo hin taane ijarraa wal dubbisuu dha. Hayi jecha wal cabsaa jaalalli ijarraa wal dubbisamtu hin jirtu dubbisamu hin jiru dhugaa dubbachuudhaaf. Ilmi namaa hin dogongoraa hin balleessaa garuu badii sanarraa wal